Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار يدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. حقيقة كل شيء فانية والبقاء لله وحده. Wanni martinuu duniyaa kanarra ka jirtu zaa'ila, saabitaa miti. Wanni ardi yookaan wanni gartanii hafiisa qabu, ka baqaa qabu, ka abadiyyummaa qabu Rabbii keenya bichaa subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf nuti har'aa daangaa garteetiin ammootii rifatuutii fi daangaa naasuutiin haa ta'u malee, ruuxii garteetiin amri Rabbii keenyaa qeebaltuun, ruuxii ajaja Rabbii keenyaa fudhattuun, nafsi ajaja Rabbii keenyaa fudhattuun, du'a sheeka keenyaa, sheeka mashaayika sheekota, sheeka sheekota, sheeka muhaddis, sheeka mufassir, sheeka gartee usuulii, sheeka gartanii fikrii, sheeka qaada culamaa لمدة أطول، sheeka gartanii ulamaa hooggane yeroo dheeraaf، وأفرز أمثاله، fakkii isaa addunyaa kana irratti ka diriirsee gartee hambise ummata muslimaatiif, sheeka keenna Sheek Adam Tuulaa, ulamaa Harar, ulamaan Harar, ulamaa ilmi asaraatiin beekame, ulamaa biyya kana keessatti seenaa dheeraa qabu, ulamaa ilmi hadiisaatiin beekame, ulamaa uluma shari'aa islaamaatiin beekame. Isaan san keessaa har'a sheekni keenya Sheek Adam Tuulaa daara akhiraa deemuun rifaatuu kulli mu'minaati, naasuu kulli mu'minaati. ومع ذلك لا نقول إلا ما يرضي الله عز وجل. والرب جالتشيسو مالي وان برا إن جنو. إنا لله وإنا إليه راجعون. Nu akka godina kanaatti dhifee isaa taajaa san deemu irraa yookaan fuu janaaza isaanii tashyiica godhu irraa hafnee jirra, hanqannee jirra. Osoo qalbiin teennaa yaada qabdu, osoo qalbiin teennaa fedhii guutuu qabdu, osoo qalbiin teenna achi dhufurraa gartanii ammootunuu dheebuu guutuu qabdu, laakinnahu wanni agarteetiin nu achirraa nu hambise tokkoffaan fageenya lafaati, lamman fokkinna karaan sirna dhabuuti yookaan karoora dhabuuti, sadaffaan haalli gartee ammootunuu makiinaa akka itti waliin dhufan kunillee biyyi kun xiqqoo lafa gadi fagaattu waan taateef nu dhibeeti gartanii isaan irraa ka hafne malee silaa ulamaa isaan irraa hafnu, ulamaa islaamaatiin sila isin irraa hafnu jennaan haqiiqatti. Haa ta'u malee janaaza gaa'ibaa akka salaatamu aanota mararratti gartaniitiin ammoo goonee jirra, alhamdulillah. Asitti illee akka magaalaa Gindhiiritti masjida kanatti, Masjida Hudaa oddoo bal'oo kan qabu kana, asitti masaajida mararraa gartee namni salaata zuhurii boodaan dhufee guyyaa irraa salaata janaaza sheeka kennaa gartanii ammootunuu du'aa'ii asirratti ulamaani biyyiif muslimni martuu xiqqaa guddaan dabarsee jira. ونحن نعزي أقران الشيخ. Nuti gartee teessuma teenya tana keessatti ta'aziyaa hiriyoota sheekaa, nama qarni isaanii yoo jiraate, kadhalika nama gartanii ammootunuu waahila isaanii, kadhalika ulamaa gurguddoo. Harar qaban ka amma jiran, ulamaa gurguddaa Oromiyaan qabu ka amma jiru. Akkuma san ahbaaba sheekaa, nama sheeka jaalatu, ka sheekin illee isaan jaalatu, ka arra gartee sheekaa bobaa ufiitii dhabe. Kazaalika ahla sheekaa, warra isaanii, ilmaan isaanii, maatii isaanii, obboleeyyan isaanii, ardaa isaanii, biyya mara ummata muslimaa marayyuu asirraa maqaa ulamaa'a biyya kanaatiin, magaalaa keenya magaalaa Gindhiirirraa ulamaa gurguddatu nu keessa jiranii, ka akka Sheek Asaf Sheeffatuutu jiranii, ka akka Sheek Kamaalii Sheek Abdussabuurtu jiranii, ka akka Sheek Mahmud Abdaatu jiranii, ka akka Sheek Hussein Abdurrahmaantu jiranii, ka akka Sheek Muhammad Hussein Sheek Muhammad Hariirotu jiranii, ka akka Sheek Ahmad Salim in deema jedhee kunoo beektu irraa ka'ee edda deemaa bulee ganama kana gartee asitti lafti itti bariite nu wajjin asitti hafanii. A'immaa masaajidaa ka qabnu ka asii waliin jirru keessa namoonni hedduun akkasii jiranii. Akkuma san jahaabizaan, namoonni gartee biyyi qabu, jaarsonni mata dureen biyyaa bakka jiranitti ta'aziyaa sheeka kennaa ahla isaaniitiif akka jenne sanitti asirraa dabarsuu barbaanne. Dhufuu keenya gartanii uzrii nuu godhanii ta'aziyaa akka nurraa qeebaltanii isaaniin jenna. Sheekota keenya Rabbi haa araaramu. Seenaa sheekaa himuuf sa'atii hin qabnu ammatti. Sheekni sheeka mashaayikaati akkuma jenne sani, haawil funuun, nama gartee funuuna kulli walitti qabate. Wama'a zaalika, funuuna walitti qabatu bichaa osoo hin tahin, Rabbi yeroo dheeraa kenneef. Alhamdulillah, Rabbi yeroo dheeraa isaanii kenne. Yeroo dheeraa Rabbi isaanii kenne kana keessatti maa malla walaa khal, osoo hin ceemin takkaa, osoo irraa hin dadhabin takkaa, haga waytii ruuhiin isaanii deemtee kanatti nashri ilmiitti jiranii. Taariikni isaanii malii kanaan guutamee jira. Kanaaf kawkabaa guddaa yookaafuu garteetiin kawkaba guddaa isaa biyya keenya irraa guyyaa kana deeme, Rabbi isaanii haa araaramu. Ajrii isaanii Rabbi nun dhoggini, baada isaanii illee fitnaan nun tuqini jecha kiyya akkanuma jedhee eegasii sheekota keenyaa shi'aasaa fi dabarse. أعظم الله أجرنا وأحسن الله عزاءنا.